Shama Arkafune, Kavajantot or Ruftota Horte production, Hundi Kesano, Bakajistan Tisanaga Nagan Kosinin Jecha, Erga Gababuta Kankawa, Hunda Duse Mati Horte production, Worry Channel Ako subscribe Botani, Kasumas comment, like, share, go Chudan, Horte production. Misin samati kan tatan hundi kesanu gudda galatoomaa jecha akasumas isan haftanis Horte production subscribe comment like gochuudhaan akka na deeggartan kabajaaf ulfinaan isin gaafadha chaanalii kanarraa waa hedduu barattanii gara fuulduraatti qophiilee garagaraatu chaanalii kanarraa daddarbaa waacoon adda addaa taphni garagaraa komediin garagaraa chaalenjiin garagaraa akkasumas wantoonni hedduun kan isin bohaarsiisan hedduutu sagantaa kanarraan ni darba share like comment gochuu qofaan dagatinaa malee isin akkasii nama ormaatu jajjabeessitanii ana nama keessan obboleessa keessan saahiba keessan share like comment gochuudhaan akkanatti roobsitan akka na jajjabeessitan akka na bira dhaabbattan isiniin jedha hundi keessanu maamila Horte production ta'uudhaan sagantaalee garagaraa kan isin bashannansiisan akkasumas oduulee gaggabaaboo biyya keessaa fi akkasumas biyya alaatis qabadhe isiniif dhiyaadha turtiin keessan yeroo hedduu na waliin akka ta'u chaanaalii kana subscribe gochuun na hordofaa isiniin jedha yoo waan isin gammachiisu dhabdan kana gochuus dandeettan isinitti ollaan thank you galatoomaa.